irratti caasaa gadi siqsanii uummanni tajaajila isaarraa barbaadu akka argachuu danda'uuf haala mijeessuudha jechuudha. Caasaan haaraa kun bifa haaraan mootummaa cimaa ta'ee hojii sadarkaa gandaatti jiru kan akka baadhachuu danda'u qabeenya naannoo isaa sirriitti hubatee beekee karoorsee misooma barbaadamu uummataaf fiduu akka danda'amu uummannis sadarkaa barbaadamutti hirmaannaa akka taasisu hojii misoomaa keessatti gahee olaanaa akka taphatuu fi altimeetilii badhaadhinni maatii jennu san mirkaneessuun akka danda'amuu fi gurmaa'insi kun kan barbaadu. Dhimmi misoomaa dhimmi nageenya waaraa mirkaneessuudha. Dhimmi dimokiraasii sadarkaa hundatti lafa qabsiisuudha. Hin dhugooma jedhameeti kan yaadamu. Keessattuma tajaajila wajjin wal qabatee jiru tajaajila barbaachaaf uummanni sa'aatii dheeraa kiiloomeetirii dheeraa kan fitusan kenna tajaajilaa kana gadi dhiyeessuun rakkoo bulchiinsa gaarii wajjin wantoota wal qabataniif furmaata waaraa fiduun hin danda'ama jedhamee kan yaadamu waan ta'eef gurmaa'insi kun kan barbaachiseef. Kanaaf gurmaa'insa uummataa kana sadarkaa gandaa kan jiru cimsuun gaafii uummataa yeroo dheeraa ture jechuudha. Uummanni yeroo dheeraa tajaajilli si'ataan naaf hin kennamne tajaajila argachuudhaaf sa'aatii dheeraa deemaa kiiloomeetira dheeraa deemaa baasiidhaaf saaxilamee jira. Kun furmaata naaf haa kennamu jedhee mootummaa isaa gaafachaa ture jira jechuudha. Mootummaan paartii badhaadhinaa ammoo uummata isaatiif kan waadaa gale keessaa tokko kana jechuudha. Sadarkaa gandaatti ijaaramu kun seenaa uummata Oromoo keessatti mootummaa cimaa sadarkaa gandaatti ijaaruudhaan seenaa haaraadha jechuudha. Ijaarumsi isaa akka godina keenyaatittis hoggansa sadarkaa aanaarra jiru wajjin, hoggansa sadarkaa guddinarra jiru wajjin, uummata wajjin caasaa voluntarily yookiin immoo fedhii isaatiin kenna tajaajila lammummaatiin yookiin immoo tola ooltummaadhaan tajaajilaa ture wajjin mariiwwan babal'aan taasifamanii jiru jechuudha. Mariiwwan kana keessatti gammachuun hoggansa tola ooltummaadhaan tajaajilaa tureettis baay'ee olaanaa ture jechuudha. Nuu dur tola ooltummaadhaan uummata keenya tajaajillee jirra. Amma immoo mootummaa cimaan paartii cimaan sadarkaa gandaatitti ijaaramuun isaa nuufis bu'aa nuu buusaa. Nus gara hojii keennaa deebinnee hojii misoomaa keenna hojjechuudhaaf faayidaa guddaa nuu qaba jedhameeti wal amantarra gahamee jira jechuudha. Hoggansi sadarkaa aanaarra jirus gurmaa'insi cimaan sadarkaa gandaatitti yoo ijaarame uummanni kenna tajaajilamaa ta'a. Keessattuu kenna tajaajilaa amma rakkoo keessa jira inneetiin yeroo adda addaa qoratamee dhiyaatu kanaaf furmaata waaraa fiduu hin danda'a. Nageenya amansiisaan sadarkaa gandaatitti dhufuu hin danda'a. Misoomni ariifachiisaan hirmaannaa uummataa of keessaa qabu sadarkaa gandaatitti dhufuu hin danda'a jedhee itti amanee barbaachisummaa isaati irratti walii galee gammachuudhaan akka barbaadanitti carraa kana yoo nuu kennitan ramadamnee gadi buuneen hojjennaa kan jedhu waadaa galaa ture. Bifuma saniin mariin kun egaa gaggeeffame booda gurmaa'insa sadarkaa aanaadha. Torbee darbe keessa xumurree jirra jechuudha. Gurmaa'insa sadarkaa aanaa ramaddii bifa haaraan gaggeessuudhaan seektaraalee walitti dadacha'anis bifuma saniin ijaaruudhaan hoggansa calalliin gaggeeffame ramaddiin gaggeeffame hoggansi achirraa hafimmoo gara gandaatitti gadi bu'ee uummata isaa kan itti tajaajiluu danda'u taasifamee jira. Kana ta'ee guyyaa kaleessaa ramaddiin gandoota baadiyyaatti fi gandoota magaalaa aanaan hundi qabu keessatti gaggeeffamee jira jechuudha. Kanaaf ganda baadiyyaa 293, ganda magaalaa magaalli amma bifa haarawaan ijaarumsa amma taasifame kana walitti dacha'ee dur 59 ture amma 56 irratti waliigala ganda 349 irratti ramaddiin hoggansaa taasifamee jira jechuudha. Ramaddii kanaaf humni namaa 2387 hin barbaachisa jedhameeti karooraan qabamee ture. Humni namaa hanga yoonaatitti hoggansa sadarkaa aanaa tajaajila kennaa ture keessaa
oggansa miseensa paartii ta'aniitiin oggansa dhiyeenya adda duree ta'anii tajaajila uummataaf kennaa turan keessa civil servant ciccima uummata kanaaf tajaajila kennuudhaaf fedhii qaban keessa filatame waliigala namni akka waliigalaatitti namni 295 yookiin humna namaa barbaachisu keessa 87% ramadiin gaggeeffamee jira jechuudha. Hundaa ol immoo ijoolleen kun qulqullina qofaan akka hojjetan loogiidhaan akka isaan hin hojjenne uummannis waan ofii isaatii yeroo tokko tokko dogoggoru keessaa bahee tajaajilli inni argachuu danda'u bilisa ta'uusaa beeku turre jiraata. Manni gurmaa'insa isaatiin nageenya eegu turre jiraata. Gaachana sirnaatiin gurmaa'ee jira. Nageenya gurmaa'insa isaa saniin gadi bahee nageenya ofii isaa eeggachuu turre jira. Kallattiiwwan gadi bu'an hojiitti hiikuudhaaf. Asii eebbisee waggaa kumamuun.